maal jee sirba tokko qaba jiru sirba tokkichaa kana malee sirba waan akkanaan fi gama kijaabee kutti maal jaa Oromiyaa yaa biyya garbuun gaaddisa diinota kee anaatu biyyee nyaachisa jedhe sirba kana sirba gaafa ijoollee ta'e godhee agarsiisee jirallee qindeessee uummata Oromoo daangaatti haabaa kibbatti baaseensatti gama barnootaatiin Jawaar Mohaammed dandeettii barumsaa jabaafim kennaa addaa akka qabanis ni dubbatama. Manni duratti argamu kun hamma isin laalaa jirtan kun kan naafi inni yeroo ijoollummaadha sarkaa barumsa sarkaa tokkoffarraa hanga kutaa 8 kan ittiin wajjin qo'achaa turree fi as keessatti waa baay'ee wajjin dabarsine jechuudha obboleessa kiyya kana wajjin. Jawaar nama uumamaan kennaa fi barumsa hunda dandeettiidhaan madaalee qo'achuu danda'u. Jawaar inni xiqqeenyumarraa eegalee wanni inni hordofus barumsa qo'annaa isaa malee haasawaa biraatis hin qabu. Ammas manguddoota akka takka ta'anii irraa haasawaa adda addaa fudhatu bira ni dhaqa. Inni aladaa fi sabtii yeroo gannaa ji'a lama akkana wabcoo duraan ni qabnaa wabcoo uumamaa nuti nu gargaara. Daakuu midhaanii nuuf mizaana guyyaa aladaa fi sabtii immoo numa qo'ata malee inni iddoo biraan hojjetu sin qabu. Inni daldalii qotii yoo jenneen waan kaayyoon kiyya barumsaa hojii lamaan dhaqqabuun hunda durumarraa ka'ee waa'ee hojii biraan beeku. Egaa waa'ee dandeettii isaatii wal qabatee dhugumatti inni yoo sani nullee nu ajaa'ibsiise maaliif dandeettiin inni qabu tokkoffaa kutaa 5 ta'ee ijoollee kutaa 6 wajjiniin waan dubbisne hundi hin galaaf nama taalentii cimaa qabu nama sammuu uumama isaatiin illee sammuu addaa qabu yookaan immoo barattoota yeroo ammaa kana dandeettii addaa qaban yeroo har'aarra taanee amma yoo laallu barattoota dandeettii addaa qaban san keessatti warra ramadamuu danda'u dandeettiin barumsa isaa immoo all round barumsa hundayyuu qixxee danda'a. Lamata Jawaar wanni inni godhaa ture guddina mana barumsa kanaatiif hedduu takka ifaajaa ture. Fakkeenyaaf fudhannee bunneen as keessa dhaabbachaa ture kana isaan adda durummaadha warri deemaa ture. Mana barumsaa kan akka horsiisa lukkuudha. Jawaar ganamumaan nama tokkummaa Oromummaatiifim sabboonummaa Oromummaa calaqqisiisuun alatti ilaalcha sabummaa gandummaa fi amantaa hin qabne akka turanis ni himamam. Waa'ee Oromoo nama duraatti jira gaafuma daa'imaa lafaa qabu. Namni jaalatu hiyyeessa jaalatu miskiina kan hin beeku. Aannan miskiina jaalatu. Yeroo san keessatti nama nuti waa'ee Oromummaa kana nuti hordofne inni immoo waan beekuuf jechoota tokko waan inni yeroo san jiru irraa kaafnee amma immoo bakka inni waan amma inni itti jiru kanarraa yoggaa laalu waan yeroo san inni haasa'u amma nullee nama yaadanneetiin waan san xiinxalaa jira. Sabboonummaan isaa barra nutu amma hawa isa wajji asit dalannee wajji guddifne kun waan inni dalagu kana irraa nutti manaa bataate wallaalleeti irra nu dhibbee hedduutti rakkannee ture. Nu achi waan san harke gaa nutu silaa nutu irra nama guddaa nutu waan Oromummaa kana harka ture isaan nu dura harke sun kan Rabbiiti waan goonu jiru. Yooma sanuu sandaran nu iyyuu isarraa waa hubachaa turre yoo san ofii keenya dura waa yeroo sanis yeroo sirnichillee xiqqoo sodaachisaa ture kan ijoolleen hagana Oromummaan galeef kan sabummaan hagana galeef waan jedhu nu iyyuu ijoolluma kanarraa egaa ijoolleen hagana cimanii waan jedhu yoo san Oromummaa irraa dubbata waa'ee Oromoo daran ol kaasee dubbata istiil qabsoon irra jiruu fi jijjiirama har'a saba kana keessatti dhufeenis wal qabsiifnee olaal waanuma duraan isa keessa jiru santu isarraa ka'e kanaaf Jawaar nama cimaadha nama Oromummaa qabu nama quuqama qabu nama immoo waan jedhe san illee jijjiiree bira ga'uu danda'u sabaanillee nama qoodu amma naannoo katti hubhatte manni kiristaanni jira islaamni jira yoo sanis yoo ijoollee barsiisnus ijoollee islaamii kiristaanni waliin baratu qoqqoodiinsa akkasiin qabu waa'ee naannummaa waa'ee dhiphummaa maal jennee amma akkasitti ibsan tokko jira inni waan akkasiin qabu ilma namaa akkuma ilma namaatitti kan kabaju maaliif asuma yoo barsiifnullee amma barsiisaa saba adda addaatu as keessa ture yoo sanillee akkasitti qoqqoodiinsa namaan qabu ilma namaa ilma namummaatiin kan kabaju waa'ee har'a irra jiru kana waa'ee qabsoo Oromummaan har'a irra ga'e kana isa keessaa dubbataa ture na dandeettii akkasii dandeettii addaa nama qabu dhugumattuu har'a taanee Jawaar kaleessa yoo isa madaallu bakka irra ga'ee fi bakka inni jiru kunis waan moosan ijoollummaa isaatitti kennaa Rabbiin isaaf kenname natti fakkaatana nama cimaa turelleedha. Yeroo kanatti wanni inni godhaa ture akkuma mana barumsaa keenya seeneen hawwisha mana barumsaa keenya namni qindeessaa ture jalqaba irratti isa
Jawaar yeroo sanitti Oromummaadhaan yeroo san isa galtee jirti. Oromummaan isa galtee jirti. Jawaar Mohammad dhugaa fi haqarraa nameef duubattiin jenneefim ganamumaan mirga namootaatiif falmaa akka tures hiriyoonni isaanii dubbatu. Dhugarraa namni san deebisu. Dhugarraa namni deebisu haraa malee itti deema yotti. Haraa sobaatiin itti deema yotti. Muraa mataa isaan fudhatu. Waliigalaan olaallu Jawaar nama haqaaf dubbatu yooma sanillee nuti xiqqoo maaliif waan tokko yoo san amma namni keessumattuu aboodhaan wal qabsiisu waan tokko ol kaasee dubbate. Waan kana ati ijoollee waan taateef barsiisotatu sii kenne jedhu waan kanarraa of eegi maaliif yeroo san irratti waa'ee Oromummaa kana ol kaastee dubbachuun baay'ee rakkisaadha keessattuu naannoo gatte. Egaa inni nama maal jedhaa homaa rakkina hin qabu nuti bar waan biraa keessan gallee waa'ee saba keenyaa waa'ee Oromummaa sirbine homaa rakkina hin qabu. Wanti kanaan dhufes homaa wanni nu taanu hin jiru waan jedhu dubbata dhugummaati isa keessa jira jechuudha nama haqa dubbatu ijoollummaa isaatu ta'e jechuudha. Jawaar ganamumaan nama odeeffannootii fi miidiyaa akka tures ni himamam. Sa'aanuti reediyoo dhaggeeffan reediyoo Filips takkaan isaa akka harkatu beeku. Isan dabru keessattuu waa'ee paarlaamaatti haasawu. Taateewwan adda addaa kan. Amma inni amalli isaa guddaan manguddootti ni ilaalaa. Raadiyoona harkaan buusu. Raadiyoona qabatee raadiyoona kana humnaan ala caqasaa ni deemmataanii bakka deemuus waggaa taa'us bira kaa raadiyoona kanaaf manguddoo wayii jala deddeemee haasawaa akkasii barbaada. Hogga dadhabu immoo raadiyoona biraan dhabu. Raadiyoona caqasaa ciiseefaa caqasaa ishee. Waa'ee reediyoo dhaggeeffatu seenaa tokko qo'atu seenaa barreessu waa'ee kanaa kana malee hariiroo ijoollee ija taphatullee hin qabu. Ijoollee irraa wanni adda isa godhu gaafuma xiqqaatu waan akkanaa kana. Hojiin xiinxala siyaasaa sadarkaa addunyaatti itti beekamaniifim mirga namoomaa fi dimokiraasiitiif falmuutis ganamumaan umrii ijoollummaatiin qabaachaa akka turantu himamam. Amalli addaa kaniin hin beeku manaa buusanii jedhe gizee ijoollee irraa kaasee madaraka irratti jechuudha isaatu ol ka'ee isaatu waan adda addaa isaa dabarsa. Qindeessuu numa jaalataa'u ni manaabaan siin jee bara ni manaaba kun siin jiru manaab ni manaaba manaaba kana afaan himee osuma waan irraa os jennaan himee waan tokko jenneen ni maali wanni sana immoo dhuguma taate akkasitti dadhabnee dhiifne nuti firraa baay'ee wanni jiruute osuma ijoolleetu jechuudha. Akka nama waa manaabaa waa arkuu waan akkasii dura waan akkasii haasawu durumaa'u. Akka nama xiinxaluus ta'u akka nama raaguu jechuun keenya namni xiinxaluu fi karaaguus tokkuma. Akkasitti if dura waan ganaa dhufu kana yaadee himaa ture jechuudha. Ifuula dura waa raaguu san duruma qaba san isaan ajaa'iba nutti taate amma eegalallee keessa laallu ajaa'iba nutti taate wanni addaa tokko kan inni irra beeku wooma san ni manaaba akka inni itti waan xiinxalee waan ganaa dhufu waan akkasii nutti odeessa. Xiinxalummaa kanaas immoo duraanuma gaafuma ijoollummaarraa kaasee waan kana waan tokko nuti jalatti waan hin jenne malee kanas duraanuma qaba. Amma waan amma irra jiru hojii amma irra ga'e kana ijoollummaarraa ka'ee waan kana xiinxalummaa kana duraanuma uumama sammuu qaba. Waan silaa ammatti fuula duratti itti dhufnu kana dura waan himuutan duraanuma qaba. Raaguu isaa hanga ammaa ittiin waan sanitti ajaa'ibeetiin ittiin koflaa. Maal je ilma harkattaa je yeroo san keessatti jechuudha ilma harkattaa gaafaan Ameerikaa deemee ilma san siifin baasaa je maqaa ammoo nadhiidhaa je itti baase jechuudha maqaa mucaa kanaa. Jawaar Mohammad gufuu yeroo mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa dhummuugaa barachaa ture isa mudateenis mana barumsaa irraa ari'atamuunis ni dubbatamaam. Yeroo san keessatti wanni maantana inni mirga ijoolleetiif falma. Kana gaammaa sirratti barsiisonninis yeroo baddu waan taateef jecha ni himannaa isaan dadhabne waan jedhuni kaasanii akka horeetitti yeroo baddu waan taateef jecha ijoolleen tun waan feetes taatu eega ajaja keessan fudhachuu didde bakka amata tokkoof mana barumsaa kanarraa haa baatu maaliif kana jenna hin dhiifaman jechuudha. Yeroo san keessatti yoo inni waan sabboonummaa qabuuf duraanuu shakkanii eegaa jiran qabsoon akka adda bilisummaa Oromootitti magaalaa teenya sana keessatti hundeeffamte jechuudha. Yeroo saniif mucaawwan kanaas quba qaba. Kanarra guddate. Ammoo gaa jerjereeti ammas qocolama kaje'uu fi koreen itti murteessine baafne mana barumsaarraa waan takkallee wanni jedhamu jirtu nuti murteessine jenne. በ1992 ዓመተ ምህረት በዚህ በሚሄድበት ሰዓት እዚህ የሚለኝ ነገር እኔ ነበርኩ ጁዱ ለማሰራው
እና እሱ ሁለት ልጆች እዚህ ያሉ የመንግስት ባለስልጣን ናቸው። እነሱ አንዱ እሱ ነው። ኮጅድላውን አንሰራም አሉ። ምክንያቱም ትምህርት ቤቱ ማሰራት ሲችል እኛ አንሰራም በማለት እኔ አሰሪ በነበርኩበት ሰዓት በወቅቱ በቃ እዚህ ጋር ቁጭ በሉና ሌላው ይስራ እናንተ ትምህርት ቤቱ የሚወሰንባችሁ ውሳኔ እስከሚወሰንባችሁ ድረስ እዚህ ተቀመጡ አልኩኝ። እነሱ ሁለት ልጆች ወደ መቻራ ሲሄዱ ጁሃርም 8ኛ ክፍል ወደ ሌላ ተዛውሮ ሰቦኑማ ኢሳ የሩመሳን ከይሰትለ የሮ ቀብሶን አካ አጃኢባቲ ጅርቱ ሰን ናማ ጆሌተነ ጉርሜይሴ ጆሌተነ ጃሬ ኸረገርቴ ቢልስማ ኦሮሞቲ ትቻርክሱ ገርባዱ የቹ ዋይ ሴና አዳዳ ከና ቅንዴሴ ጆሌተነ ዋኒ ጎሎ ወንማን እቲ ጉዶ ተከኑ ዲቤ አማ አተተመቲ ወአደበ ስላ መነበሩምሳቲ ይሳሪሁምቲ አደምንቲ የሮሰን ከይሰቲ ሃአደበሙ ጀነፍ ማለፍ ዋን ጃሩ ኸና ከይሰቲ ኢርቲ ይሳጅረ ሃላን ጥየፈተን ኢርቲ ይሳጅረ ዋን ዱላኑ ረገገይፈማ ቱሬ ኸና ከይሰቲ ጂለ ቀምነንቲ namoota meeqa magaalaa keessatti namoota meeqa hayyuu meeqa sidhan intalaan siyaasaatiifim daarikteerri olaanaan Oromiyaa Miidiyaa Neetwork obbo Jawaar Mohaammed nama dhiifama namaa godhu akka tures xalayaan barsiisaa isaa kan mana barumsa Dhummuugaa irraa isaa ari'eef barreesse ifatti ni mul'isa. ተማሪ ጀዋር ሲራጅ ጭላሎ ከፍተኛ ሁለተኛ ደረጃ ትምህርት ቤት የመልክ ሳጥን ቁጥር 77 አሰላ በእጅ የሚሰጥ ለመምህር ጌታነህ ቶላ ጎሎልቻ ወረዳ ጥሙጋ አንደኛ ደረጃ ትምህርት ቤት ጥሙጋ የደብዳቤው መልእክት ላምበው ሁሉ ቀን 04/05/93 ይድረስ ከልብ የመነጨ ሰላምታዬን ከልብ የማከብርህ አባቴ መምህር ጌታነህ በቀድሚያ መልካም ጤንነትን እመኝልሃለሁ። ለመላው ጤንነትህ እንደምን አለህ? ከአሰላ ብርድ በስተቀር እግዚአብሔር ይመስገን በጣም ደህና ነኝ። በመቀጠል ልገልጽልህ የምፈልገው ነገር እንደሚከተለው ይሆናል። ይህም መምህር ጌታነህ በተለያየ ምክንያት ተበጣብጠን መለያየታችን ይታወሳል። ይህም የኛ በጉርምስና ወቅት ላይ መገናኘትና የአካባቢ ሁኔታ ገፋፍቶን ይህ ነው የማይባል በደል አድርሰንባቸዋል። ወደ ሌላው ጥፋት አጥፍተናል። በዚህ የተነሳ እናንተም አንዳንድ እርምጃ ለመውሰድ ተገዳችኋል። ቢሆንም ቢሆንም የወሰዳችሁት እርምጃ ከጥፋታችን አኳያ ሲታይ በጣም አነስተኛ ነው ባይ ነኝ። መምህር ያ ሁሉ ስናደርገው የቆየነው ነገር ሁሉ አሁን ግልጽ እየሆነልኝ መጣልኝ። ይሄውም በአሁኑ ወቅት ቤዝ ሆኖ እንደፈለኩ የምፈነጭበት ዕውቀትና ችሎታ ምንጩ እናንተ መሆናችሁን በመረዳቴ ነው። በይበልጥ አሁን የምኮራበትና እንደፈለክ የምግባባበትን እንግሊዘኛ ከመጀመሪያው ፈር ያስያዝከኝ አንተ በመሆንህ ምስጋናዬ እና አድናቆቴን ልገልጸው ፈልጋለሁ። በመሆኑም እስካሁን ከመማራቸው ግራመሮች ውስጥ አንተ ካስተማርከን አንድም የወጣ ነገር የለም። እስካሁን ብዙ የባችለር ባለቤቶች አስተምረውኛል። ሆኖም ግን አንድም ካንተ የሚወዳደር አላገኘውም። እናም በአሁኑ ወቅት በገባበት ሁሉ በቋንቋው በኩል እየመራሁ ገኛለሁ። ቲቸር ጌታነህ ስለሆነ ከተናገር በዚያ ጊዜ መቀለዱና እናንተን ማበሳጨተን ብንንከባከባችሁና ዕውቀታችሁን በሚገባ ብንወርስ ኖሮ አሁን የት በደረስን ነበር። ነገር ግን እውነትና ጧት ያደር ይነጋል እንደሚባለው ያሁሉ ጥጋባችንና ትዕቢታችን እና እንደ እግር እሳት የሚለበልበን አሁን ነው። በአማርኛው በኩል ቢሆን በዚያን ጊዜ ያስጨበጥከን ዕውቀት በውስጤ በመኖሩ እስካሁን ጥሩ ውጤት እያስመዘገብኩ ገኛለሁ። የዚህ ምስክር የሚሆነኝ ባለፈው ዓመት በ1992 ሚኒስትሪ ተፈትኜ 99.9 በማምጣት ሳስመዘግብ ከወረዳው አንደኛ ከአርሲ ዞን ሁለተኛ መውጣትና ራሴንም የነበርኩበትን የግል ትምህርት ቤት ስም ለማስጠራት ችያለሁ። ይሁን እንጂ ምንም አላረካኝም። ምክንያቱም ለዚህ ችሎታዬ ምንጭ የሆኑት ትምህርት ቤትና መምህራኖችን ማስጠራት ሲገባኝ በማላቀው ሀገርና ሕዝብ መካከል በመሆኑ ነው። አባቴ ሆይ ይህን ሁሉ የዘረዘርኩልህ አንድ ነገር ልማጸንህ ፈልጌ ነው። ይኸውም ያሳለፍኩት ህይወትና ስራዬን ሳስታውሰው እንቅልፍ ስለነሳኝ አንድ ነገር ትዝ አለኝ። ይህም አንተን ይቅርታ መጠየቅ ነው። በቃ ይቅርታ ጠይቄ በምህረት እፎይ ማለትና ማደር። ይህን ስለም ከአባት ምንም አይጠየቅምና ይቅርታ እንደምታደርግልኝ ባለሙሉ ተስፋ ነኝ። እኛም አንተንም በኩልህ ይቅርታ እንድንቸር በአምላክ ስም እማጸናለሁ። ልክ አጠገብህ እንዳለሁ ነው ተንበርክኬ የምማጸንህ። እናም እንደደረሰህ